Sagantaan jiruuf jireenya maatii jijjiiruu sagantaawwan adda addaa Productive Safety Net Itoophiyaa hojjetu keessaa isa tokkodha. Kaayyoon sagantaa kanaa maatii akka qalleeyyii ta'aniif carraa galii adda addaa mijeessuun dinagdeen isaanii akka guddatu taasisuu fi akka irraa fayyadamaa ta'an gochuudha. Sagantaan kun dinagdeen maatii karaa lamaan akka guddatuuf hojjeta. Isaan keessaa inni jalqabaa dinagdee qonna irratti xiyyeeffate. Kana jechuun midhaan oomishuu fi horii horsiisuu yommuu ta'u, inni lammaffaan immoo hojiiwwan qonna ala ta'an kan akka daldalaa fi qacaramanii hojjechuu fa'aan wal qabata. Kana gochuudhaan maatii harka qalleeyyiin adeemsa keessa hiyyummaa keessaa bahanii galiin isaanii akka guddatu taasisa. Hojii kanaaf dandeettii cimsuuf leenjii qindaa'aa fi sirna hordoffii fi deeggarsaa maatiiwwan fayyadamtootaa kanaaf sadarkaa gandaatti karaa hojjetaa misoomaatiin akka raawwatu ni taasisa. Fayyadamtootni hojiiwwan galii guddisan sirriitti xiinxalanii akka filatan, hojii filatan irratti karoora baafatanii adeemsa keessa qusannoo xixiqqaa akka jalqaban jajjabeessuun hojiin isaanii akka milkaa'uuf gahee olaanaa ni taphata jedhamee yaadama. Fayyadamtootni leenjii dandeettii cimsu karaa adda addaatiin fakkeenyaaf viidiyoo naannoo sanatti hojjetame ilaaluun erga argatanii booda hojjetaa misoomaa ganda sana jiru wajjin karoora daldalaa qopheessuun yeroo tokkotti qarshii 5,000 deeggarsa akka argataniif haalli mijaa'ee jira. Maallaqni kun kaapitaala ka'umsaa akka ta'uu fi wantoota hojiidhaaf barbaachisan bituuf oola. Maqaan kiyya Abdurrahman Idris Abdiitiin jaama. Gaheen hojii kiyya hojjetaa misoomaati. Ogummaan kiyya saayinsii beeyladaati. Iddoon amma itti argamu kun godina Harargee ba'a aanaa Baddannoo Aradda Hara Quufaati jechuudha. Amma iddoon itti argamu kun ganda Qalayyuu kan jaamu. Inninis jechuudha qotee bulaa fakkeenyaaf haala isaan itti qonna isaanii irratti hundaa'anii waan hojjechaa jiran gorsuuf kan deemnuuf haalli qonnaa keessa jiru. Fakkeenyaaf amma qonni midhaan ni qotama, beeyladaan ni horsiifama. Beeyladaa adda addaa fakkeenyaaf gosa adda addaa jira. Horii horsiisuun jira, re'ee horsiisuun jira, hoolaan jira. Haalli naannoo keenyaa kun horii horsiisuu fi re'ee horsiisuufis baay'ee mijaa'aadha. Iddoon itti deemaa jiru kun qotee bulaa adda duree silaa ganda Qalayyii kana keessatti argamu. Isa kana biratti haala tajaajila inni itti re'ee horsiisaa jiru irratti qotee bulaa adda duree waan ta'eef beellama waliin kalee qabannee jirra. Isa san birattiin deemaa jira. Saniifuu achi deemneetiin bakka waliinuu si garsiisuu danda'a jechuudha. Haalatti filattuu fi ta'a akkam akka filattu haala isiidha. Amma horsiisuuf deemtaami? Bakka saniifuu obbo Anas Mohaammed Muusaa kan jedhamu jira. Isa bira geesseetiin akkasitti walummaa isin barsiisee achirraa filattaa jechuudha jechuudha. Thank you.
Naga bulteni. Faya jirto. Naga ame. Amane. Akam. Faya da. Naga. Faya. Hei sabah terarumu. Eh ara hei semua tu kami nak ni. Aye. Eh. Malik hei semua sa. Aku mau beli nama kami sendiri ti. Aye. Zaman ase orang sehari terima cuti mah? Agai. Ani bimbit. Oh beri dari itu muka ke allah beranu. Muasa muka mana? Anas Muhammad Musa tin zamanis. Akak juga beri dari bagan gua apa turut tane. Reinis kuno kene ni. Akak gak tiorsif nefikati terjajil lus. Oke istirahat beranu ti. Lutis terjajil aja rai sini jauh pernah tu orang dan akak gari timani beratan. Fakihnya freel leng kuno kena kana. Lalu jendisan. Anas Muhammad Musa tin jama. Amma garan tane. Wah, orang sisa raya kan rata. Mungkin no drang abdusani walau abdusine. Aye. Wan sila berapa nujira? Aye. Izi kan balik nang nujistaya tu. Aye. Eh, nukurba kan le hasil hari orang sisa dia mu? Aye. Abis sihir fide? Aye. Baik abdusite bi? Aha. Akadat tivlatan? Aye. Drang rata? Aye. Orsini buah nori raya foya kan mali panjau? Buah nori foya kan buah lisa. Akan ani bekom sari ya berde isi kan faida si bereti buan isi kan wajah tu kau kisiti bayi nan omisas namafkan niti na buah si dah mana faan jarat deh ti nan umma fakanya mana lamanin jarat deh baran akan niti rela mengurugreti mana tu kau jarat buan si dah bayi kari deh nama gemacis otai bulan undinu halas bulanan tu bertilen tergugulen jarsilen isi kan awan horsisu dan tauf wan buan si gudo tetep isin tu kau fakate buan si gudo lah namun under sablora tu bertinis dergugoris samaranis horsisu dan ter kotebulanis halah orang nanti kotebulanis isi tanah horsisatis dalagunis ni mujoitif halah untuk tu tanani irjala bayi berbaciv tur halah sablang gabayar tille rasanya filatam tu beredun akamman horsisu jurukoni Gabayarat tille rafin teda, kuma sadi kuma afur fati guru guru majir. Halas sebulan hiu makai sani bahan jeite nabdi kawan. Iga obuana sama, akuma akafaida re orti soana nuim teti, amma mo akata ulaga itim filanu. Eh seni filatama sila orti soan itim filanu, balinan nuim staya tu berban. Eh baiye bereda lah. Senin filataman akar temani bekerum sebiji kenya akenanu tehnya tika buti senin filataman biar rar kanulen biar hara denna bahatirai senin bereda jami vitamijra senin filataman senin isi thadradi si somiyon de deratu coram furdatu shanyos tahu khatanat senin harmisilen akatti deratu Kanen lalaleti asjidulle adetana lalale ubasadi akasenu kanafa lalale binauga betulna akasiti seni kasiti orang sisu jiranis. Seni itu ege marathan kabne ege dapatu kabdi kanen rai seniun filataman akasiti lalaleti betulna gua magala rai betulnus akasiti faida gudo isangkana kaba. Isaman ibsite kana? Eh, ama isi mek, ama isi itu kabatte. Eh, akada isi universiti dende. Nindende. Akasiti seni filataman, cara duratif, akalati somayu sida, kama sida, dabani sida atau debite, gurisitis, akalada dapat atau egen kurilen dapat atau akasiti lal adatana yudulle. Akatik ubah sedeng kena kenyah ti, lalle bila tu khanafam masih guru si tis, daerah tu khanne ni faida si khanne lalle ti khanne senji bila tu masih curan filan najeran tu kenyah. Kero magala deh ini sekarang bila kenyah ti, filan na, akasini orsi sujur. Senji malaku dalus, laku isin dalus tu ni, senji nak kena kon bayi nana senji juga ke filan telak kulle si horu dendah. Lama-lama ni sini dah lah kasih tidak ulur lain jira, akasif seni nak kena guna rancangan filatam ada, akasih. Halah fayum masih awak mesti ilatte filatam. Fayum masih dah, retin buff jette gemuk dua tahu, coran sih telinga tahu, hoga silal tu guru silal abdi kasih lalu gemuk dua tahu dah kita fayya sih dah lalu betul. Hal kerja fayya sih, hoga ni fi guram bufne, kan guram bufne. Gurjete silalu, iji siiti sekul kulut silalu himboin, ija dawang kabatin, kanun dalal leti bitan nature.
funyang gogo gatau kanafu ilkes lalet ilke ramat toko raoliti kerde ilke ngire amat toko hogalalte ilke lama fajabsu sedijabsu irabaji nang kanala lalet bitan nafiyat. Amil kan afur jabsu deh jirti. Jabsu deh jirti. Yeah. Afur jabsu. Yeah. Hoga sedi angka afur itu. Yeah. Yeah. Mereka dalte wanju zilalu abdawi dah. Sigale mo wanju ni kan? Eh nak. Aji bida cuan dia betul eh? Eh seni beri dah dah. Ini bida dah je. Eh. Aku mau yang nak nak lalam ya? Alah kan itu orang. Eh bersih kamu kawan. Ini orang sebab dah je tu. Eh. Ini bida dah je. Eh. Aku kan. Eh apa? Halah fayuma isi dah sirat tinu bishite nuti zakhi si dekor uraf. Eh. Halah fayuma lal uraf. Halah fayak kat itu yang jila yurtu. Eh. Sirah berat uraf. Amma adun iwan nu jeweze yurtu. Aci dewne. Gatenya kasi tinu bishite cuma. Gatenya. Eh. Tinu bishite. Halah sirah berat uraf. Ribami awa. Anjiri badame. Gafin kebaya bereda lah. Eh wae fayarati. Faya gaga jatu faya tu ni hidup tu rte. Faya. Eh. Re keti kana. Akami ida. Ida. Tajatu naga fatan jatu. Eh kanju. Karena rafaya teh nyogani fi ainu. Hangga den diti teh nyati lafai simbultus ni kol kolai sena. Eh nyati si nyatus mirti rte aina. Karena tiga tajajila si dawam berbaju sebisanil le kol kolai sini rte aina. Akasitu angker te milikata isi ga fayyan utini ni jenne den diiti denyan kamnu utana akas. Ega obuana sama. Aku mah isi ti fayuma sini negitenu ibu sedekan rati. Yon ibu dukumi to kotirufe. Ha malatole isi dah malatole dukubasani malim beitume. Ini negitenu ibu sedekan rati. Yon ibu dukumi to kotirufe. Ha malatole isi dah malatole dukubasani malim beitume. Nulis ni, gafi bayar berhenti tu. Milik kata dengar te, ugal fajar nukana, ugal senjatan. Tadurati malah tu risi negarat ten tafayara, hoga kurabufti, ijifani ni titi mata, khagorora ya astus ni jirti, hoga kari fullifan adarra jenar nuti kabiyakanya ti, adarra fani ikatto iti. Amma ni eh ni memadui ti, amma si juga egfa bufte ti, walitti sakak guram te, akak koroi te, juga thate, yerosan karo ogeisa devne ti, ogeisa nanora makhanudio karo ogeisa fayya devne, ogeisi finne amne ogeisi, akak istajajila nukarna fiti, asingke jinu ti, amma madura. Boleh sama, khani nu seni jirto, khani malas. Kambiro, kambel, tembe, jira, anjur. Wani kerjega, amal ukubar ra kerjega malah tosi jenne asone turukoni. Takha kerjeg masih ugani reer ra kubaba ufa malah tori sida. Falti nya isi gaysetti segera isi gaysetti wani kadiga fan arkamu amasi wana kubar te falti ojimbu tu wana adi akar jerimi makoso jam tusan. Fana kana fa gaysetti arku. Uwan akana hanum doga kaiser terkene milletto tida reera koba bafne tenyafisa kaiser ogeiser tiamne ogeiser kaiser duve akka walane reera kaiser dewi tunu gorajer. Matantu kama gubarate ogubarate darkam tuhaisa wana kainjireva akka thayfiva wana kana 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 sunda tu milletto rukubarato kaisina maskan reera terkenu. Hoga kan arkinis, kalau ogeisa di sini ti, ogeisi dufe, akasud lale, kadawa hoga dawa fajatau gubara kanan jenu fajase, ika agerti ga gerak ogeisa ti, gerak hinin fas, kalikum sih borbaju sun, kalikum sisa, akasud ti ti sa singge jenu ti. Ama aku mau buat nasib sukanat ti, si gelajirami, bayar na gelajirami. Ama wanti rat si debalu ya cura, asirat ti. Matan tu kama lafik kama kaisa hanja mujira. Isi sana ratus beli nanja cura aku mana ibseti. Beli nan matan tu kama kaisa jira tak kama ala jira. Tak kama ala hanja aku mana jeti. Iwanu kashilmi jira. Injira ini jaya jira. Kama gubati wanto ada harga mujira itu. Isi itu ni matan tu kama ala jam. Aku mana jeti dawalan ada atifaj asani jira halasan ini. Ira atifama itu. Unis ogeisa gurama. Kalau matan tu kama kaisa hanja mesani. Wan jermilah ada dah kan kami kerja ti
umumujira izizaniz lilmen kadira mulenjira khan debalate khinin adda khaitu ugaisan tugara mujira ramo garacha khunez ramo marimani khanje adda balina anjiru jiraachu izi khero ratti argamu yetu balina andavani hadataman ugaisati ugaisafaya beledati ergame khan formaliza golamu taayetu bayena galajira hala kanan khan itudi mu taayetu ega kanafu ga obbana sama akumanu ibsite kanatimma hala fayyuma sani eganu ibsite hala manisaniyo akamitti fakkenja manisani akamitti jarama hala kami manisani den tayajila arkama khannamu fikabu kami gotame eshi mannen jirenyi sani oggan ifdura jarru mannen akaromni timbune mana dura jarru qorqorro saataw cita saataw akaromni sani ngenyi godati organif kanabode nyata sani hirru nyata sani beledota yero robni jirusan ogabira alatti nyachifna yero robni jirusan wan robni bigeuf ciddu jarreti ciddu jarre khanatti hadole fil mole takabdu skhar to kobbaafne asin nyachisa khara worre garte qorbeyo bob sab khanan darartulle achi baafne nyata ni sani akka garte finchan sani ti qoni singenye ful duratti baafne akkasitti qobatti akka nyaatan akka isaan kunichi seenanii balleessuu dandeenya afaan bichaan akka nyaatan goone haala saniin haadholee rimaallee qobatti adda babaafne nyaachifne haadha agartee jirru kunni saamani guddaa tajaajila isii irra bareechineef haala kanaan mana jaarree kana keessatti akkasi adda addaan manuma kana keessa adda qoonnee jiraachisaa jirra. Egaa obbo Anas akka waan baay'ee nuufisee jirta. Haala durarratti katti horsiisa siidhaa akkamitti sanyii ifi hafilannullee nu ibsitee jirta dabalatee ammaas waa'ee fayyummaa isaaniillee nu ibsitee jirta haala mana siidhaa itti ijaaramullee nu ibsitee jirta kanaan amma haala nyaata isii itti nyaachifamu maal akka nyaachifamu kana bal'inaan akka nu ibsituu barbaannaa jechuudha. Nyaanni haala naannootti laannoo teenyaatti argamu sanirraa nyaata qulqullinaan madaalina qabu jennee kan itti teenyaaf amannu. Haala naannoo kan jiru waan akka biluufaa akka ammaasii agamsaafaa akka hoomacheessaa akka motokomaa akka gartee biluunta laaluudhaafaa waan akkanaa kan adda addaa harooreessallee qabaanneeti kan hundarraa muka shanyii hundarraa waan isiin tun nyaatuu barbaadduuf waa hedduu waan isiin nyaatarraa barbaaddu waan naannoo teenyatti harkamaarraa hin siima malee kanarraa oolillee ni barbaaddi silaa harkatte. Akkasitti haala kanaan waan jiidhaa kanneen muka gaaraarraa kana qopheessineef jiraachifna yeroo taanis wahuma naannoo jiraarraa jijjiraachisaa jirra. Haala kana. Fakkeenyaaf amma bonni faan ta'e jechuudha. Bonni faan ta'e yeroo bonni teessan waa'ee akka gartee galabaa jenneeti kan qamadii jalaa ba'u akka boqqolloo faara ja'anii akka boqqolloo irraa ba'u kuusaa. Akka maasii xeefii fa'aarraa ba'u waan akkanaa kana mana kuusaa gooneeti manatti guurreefi achirraa haalan kanaan dhiyanaan gooneefiiti jirra. Dabalataa kan bakka biraati itti biddanoo jira. Inni binnaafi naannoo irraa agartee warreen beeyladaan qabna kan gurguruu jira kanneen irraa binneeti ol kaayaafi jirra akkasitti lakkuu. Yeroo gartee gaa lakkuu dhaluu deemtus baay'inaan shanyii lakkuu dhaltu waggaa qabsiifnee jirru fa'a isiin tun lakkuu qabdii ni garraa gamaa gamanatti gara keessa horiiti ilmooleen beekni mul'atti ni garraami kana hedduu baay'een nyaata madaalaa kanneenaaf ilmaan isiin daddaltu akka waggaa tokko tokko dhaltuutti gurguddaadha jechuudha lakkuun fakkaatu waggaa nyaata madaalaa akkasii qofa argatte haala kana nyaachifna. Haala fakkeenyaaf amma gabaa ilaalchisee jechuudha magaalaa jennaan beekte magaalaa irratti yeroo akkam akka gurgurtanii haala akkamii gurgurtame yeroo fakkeenyaaf baay'inaan horsiisa. Baay'ee bareedduu na gaafatte irra guddinaan hoggaanii fi gabaa akka faasikaa fa'a akka masqalaa fa'a akka iidaara fa'a akka mawlidaa yeroo ayyaanotiin adda addaa kana jirtu waan gabaan sii fooyyituuf yeroo kanaan eeggannee gurguraa jirra nuti. Yeroo fakkeenyaaf gabbisanii isaa. Gabbifnee egaa gabbifneeti yeroo saniin eeyinee gurgurra gabbisa gabbifneetuma yeroo saniin laallannee gurgurra. Yeroo san wajji wal qabsiifte. Yeroo sanii wajji wal qabsiifnee gabaan oolchine. Kana dabalatee yeroo gurgurtan san. Haala gatiisii akkamitti beektu fakkeenyaaf. Akkuma gaafattettu gaa yeroo san akka beekamettu yeroo gatii waa hundaa'u qabdu jechuudha
gammachuu ayyaanaatiif waan namni hundinuu bitatuuf gatii bareedduullee irra dhangaalasaniiti kanuma bitataa oolan amma kanneen akka ijoollee tanaa akkanaa kun hundinuu yeroo san bashannanaa jecha bitataniiti walitti qalatee kan nyaatus jira jechuudha. Hayiriyoota affeeree nyaatu kanneen waan jiruufi yeroo san hin eegganne jechuudha. Yeroo san maallaqa qabdi. Yeroo san duraan 2000 taatu 3000 nu seenti. Yoo 3000 duraan taate 4000 nu seenti. Akkasitti haala sirra hundaa'eeti gabbisaa jirra. Egaa obbo Nas waan baay'ee nu dubbisee jirta. Isii kanarratti haala bahii keetiitii fi galii keetii. Galii fi bahii jechuun haala akkamiin galmeessitee mee bu'aa qabaachuu fi bu'aa dhabuu siidhaa haala akkamiin beekame haala akkamiin qabatta. Akkasitti baay'ee na gaafatte. Wacii si itti baasaa jiru qoqqoobameeti isiniin jira. Haala kanaan ammoo waciin si baasu niin katama. Maqaalee gartee isiillee qatameetiin tunis talakkuu dhaltu tunis tamaalee dhaltu adda addaan korbeeyyiis dhaltus adda babaasee mazaggabaa baasii isaan baasanitti haalaan koba nyaachisee tanaanganaa itti bahe tanaangana itti baasetti addaan isaan hundaa'u bootaas bootatti nyaachisee kanaatu fixu jiraa kuni kasaara qabaafi sun kasaara qabaa hangaan adda beekuttiin adda nyaachisee jechuudha. Kun ilaal xiqqoon tun tana nyaattee kasaara qabdi tuni hangana fixxee kasaara qabdi adda adda kaayee biqonko akka nama mizaaneetti furuskaas hoggaan fidees adda adda kiiloo kiiloo namuu nyaachisee tun kiiloo hangana nyaattee tun hangana nyaattee beekeetiin addaan kasaaraa isaanii faayidaa isaanii katabee warra shanyee faayidaa gartee hannusan bichaa irraa kophatti maratee baasee nyaata madaalayaa sirriitiis nyaachisee laffaatiitii qara isaanii guddisee dachaa dachaadhaan. Harkadhee faayidaa isii guddoodhaaf hojii kiyyoo hundaa'u isii irra deebisee faayidaa harkatu haala saniiniin mirtii irratti sanyii hanga kan akkasitti qoba baafadhee faayidaa isii guddoo harkadhee jira. Galiin isiidhaa dhibba taate baasiin isin baase 50 ta'uu kan harkeetiin kanarra faayidaa isii barreeyan. Egaa obbo Nasamma ergaan ati fakkeenyaaf jechuun. Asirratti namoota akka kee kanatti re'ee horsiisuu kanarratti hirmaataniif dabarsituu yookiin dargaggoota namoota silaa qotee bultoota akka keetitti re'ee horsiisuu kanarratti hirmaataniif dabarsituu maali mee? Dhaamsa niin qaba kaayeetiin si dhaama garuu kana kaayeetiin si himalleedha. Akka fakkeenyaatti waan isin himu re'ee tana waan guddootti hin fudhatin qallaalitti horuu dandeessa. Qallaalitti jechuun lafa xiqqoo irratti intalti xiqqoonis dullattiinis jaarsiniis dargaggeessiniis ijoolleenis horsiisuu dandeessi re'ee waan horsiisuu irratti waan xiqqishoodha. Faayidaan isii immoo waan guddoo namni hundi horsiisuu danda'a re'ee lafaan manaa jidduttis tajaajila siidhaa waan lafa xiqqoo feetuttis gooteef haffallee taatee humna leefsiin bubbuttu akka jibootaatti re'ee namni ijoolleen hundi horsiisuu dandeessi. Qarshii xiqqoon kaatee maas hanga xiqqoo duroomus re'ee gartee namtichi re'ee horsiisu ni danda'a jechuudha. Dullattiin takkaa qarras booda kaatee re'ee kuma takka qarshii kuma takkaan bittu re'een isiidhaa ammatatti lakku hundaltu qarshii kuma meeqa taatiif haala kanaan sabloodha jechuudha. Wanni barsiisuudhee baay'ee salphaadha. Waan hundi namaatuu danda'u jechuudha isiin dalagaa hojjetaatiis horsiisu dandeessa. Ka dadhabee humna hin qabne illee taa'eetiis horsiifatee kan namarraa namatti hin ajjabne fooyya'uu danda'a jechuudha. Wanni kana isiniif dhaamuuf amatatti faayidaan siidhaa lakku hoggaa dhalatee faayidaa siidhaa hoggis garta sirraan turtu amatatti lama faan dhalti waa xiqqoo takka keessatti kan har'a kalee miskiina fakkaatu boru dureessa ta'a. Kana wanni gartee faayidaan isiin qabdu kan isin dhaamuuf itti fayyadamaa itti dalagaddaa haala kanaaniin isin gorsa. Egaa obbo Anas waan baay'ee nu ibsitee jirta. Isin kanarratti obboleessoon illee waan baay'ee irraa baratee jira. Namoonni kaanis jechuun waan baay'ee irraa waan baratanii jiraniif baay'ee galatoomu qabda. Kanaa ol ammaas akkasumatti itti fufu qabda. Namoonnis irraa baratanii illee haaluma kanaan haala bu'aa baay'ee akka irraa argataniin abdii qaba. Galatoomu qabdaan jaa. Galanni keessan hin badin atillee obboleessa. Akkasuma akkuma narraa dhageessee fi ogeessa irraa waliin uumaa dhageenya kanatti galatoomi itti fuufee kan bakka ga'u si haa godhatillee. Akkasi kan namni illee sirraa baratu siis rabbi haa godhu kan irraa baratanitti namoonni sirraa baratu rabbi si haa godhatus akkasii. Andri badabee na himiime dawa.
kete barra.